Akkam nagaa jirtu warri viidiyoo kanarratti na ilaalaa jirtan dhageessan. Kanaan dura waa'ee bara dhumaa isa dhumaa kan jedhu jalqabeen ture. Kutaa 5ffaa maxxanseen ture. Dhageessanii akka itti barattan abdiin qaba. Har'as isuma toopikuma sana qabadhee dhiyaadhee jira. Bara dhumaa kan isa dhumaatirra jirra. Bara dhumaa erga jedhame waggaa 2000 guute amma garuu isa dhumaatirra jirra kan jedhu kaa'uun barumsa kanaa barri Kiristoos deebi'ee dhufu dhiyaate jechuu keenya. Kanaafuu bara dhumaa kan isa dhumaa jennee kutaa 6ffaan barsiisuu yaala irraa kutaa 6ffaan irratti wanni irratti barannu waa'ee Kiristoos sobaati. Waa'ee Kiristoos sobaa. Kiristoos sobaa kun jedhamu kun oduu Kiristoos hin taane Kiristoos ofiin jedhee kan dhufu jechuudha. Naa waa'ee kana mee macaafa irraa bakka tokko dubbifnaa kaawwan immoo versii dhumaan isii kenna xiqsiin isinii kenna baay'ee afaan Oromiffaatiin dubbisuun asumatti biyyuma kana ergan dhufeen dubbisuu yaale malee biyyatti ittiin hin baranne baay'ees hin dandeenyu garuu afaan nan dubbadha malee dubbisuu xiqqoona dhibdi xiqsiin isiniifan kenna. Macaafa tokkoffaa ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa 2:18-22 irratti kanarra irratti barannu jechuudha. Macaafa mul'ataa kan Yohaannis 13:1-18 kanallee dubbisuu hin dandeessu. Macaafa mul'ataa kan Yohaannis 13:1-18 jechuudha. Masii sobaa yookaan Kiristoos sobaa kan jedhamu kuni maal akka ta'e hojiinsaa maal akka ta'e yaaluu ilaallamee kanaa dubbisu. Amma nan deemee isiniifan dubbisa kana 18 irraa jalqabee ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa 2:18-22 Virgiinii Oromiffaa macaafa qulqulluun adda addatu danda'a kanan dubbisu kun Virgiinii akkamii akka ta'e hin beeku garuu aappiidhaan daawunloodii godhee ijoollee jedheeti yeroon kun isa dhumaati Kiristoosin kan mormu akka dhufu kanaan dura dhageessaniirtu ammas warri Kiristoos morman baay'ataniiru kanaafis yerichi isaa dhuma akka ta'e nuyi hin beekna. Kudha sagal irratti isaan nu keessaa ba'an malee kan keenya miti utuu kan keenya ta'anii nu wajjin itti hin fufu turan garuu isaan hunduu kan keenya akka hin taane haa mul'atuuf nu keessaa ba'ani. Isin garuu isa qulqulluu sanaan dibamtanii hundumtuu keessan beektota isin dhugaa waan hin beekneffan isinii caafe miti waan isin isa beektaniif dhugaa keessas sobni tokkollee waan hin baanefan isiniif caafe malee. Isuma Yesuus kun Kiristoos yookis Masayicha masii jechuu isaatti natti fakkaata ta'uu isaa ganuu malee sobduun eenyure? Mormituun Kiristoos inni abbaa fi ilma ganu isa kana jedha. Mormituu jechuun aantii kan jedhu aantii Kiristoos sobaa jennu afaan Ingiliffaatiin fi Antichrist kan jennu kana jechuudha. Antichrist.
antikiraayistiin yookaan Kiristoos sobaa eenyu akka ta'e macaafa mul'ataa 13 irratti boqonnaa san hundumaa 1:18 dubbistani more detail argattu. Kana jalatti wanna gaafii gaafachuudhaan itti fufna barumsa keenya. Gaafii tokkoffaan Kiristoos sobaa kun eenyu kan jedhu. Kiristoos sobaa kun eenyu? Barumsa kutaa 6 irratti barataa irraa bara dhumaa isa dhumaa kutaa 6. Kutaa 6 kunis 6 tokko dandeenya. Kiristoos sobaa yookaan masiin sobaa kun eenyu? Akkuma Gooftaa Yesuus dubbate Maatiyos 24 irratti bara dhumaa namoonni baay'een ani Kiristoos jedhanii warri Kiristoos sobaanii ka'u jedhe. Yohaannis irrattis akkuma dubbanne ergaa lamarratti ergaa tokkoffaa 2:18 qaba akkuma isin dubbise asirrattis Kiristoos sobaa Kiristoos kan ofiin jedhan baay'een ka'u jedha. Yaa ta'u malee Kiristoos kan ofiin jedhan yookaan masii kan ofiin jedhan fayyisaa lafa kanaati jedhanii kan waamane bara dhumaati irratti baay'inni isaanii yookaan illee wanni beekuu qabnu isa dhumaati irratti lafa tana poolitikaa siyaasa biyya kanaa biyya lafaa kana tokko godhee kan bulchu karaa siyaasatiin kan dhufu ani fayyisaa biyya kanaati jedhee ani masii biyya kanaati jedhee ani Kiristoos jedhee kan dhufu inni tokkicha jechuudha kan dhumarra dhufu waa'ee isaati irratti amma fookasii kan goone jechuudha. Bara hawaaronni jalqaban irraa ergamtoonni jiraatan irraa agaarraa sobduun baay'eetu ka'ee jira. Inni waannichi sobaan ani Kiristoos jedhu sun garuu inni agaammaa hin kaane inni yoo ka'e jechuun barri jiruu lafa kanaa yookaan sisteema keessa jirru kun isa dhumaatti ta'a indii ta'a jechuudha. Eenyu jenna ishee? Kiristoos sobaa jechuun yookaan fayyisaa sobaa yookaan masii sobaa kan jedhamu kun eenyu jenne tokkoffaa kan itti kenninu macaafa irraa dubbisa irratti mormituu Kiristoosii kan ta'e bakka Kiristoosii kan of buuse jechuudha. Bakka Kiristoosii kan of kaa'e jechuudha. Bakka Kiristoosii bakka Yesuus Kiristoos kan of kaa'e ana Yesuus kan jedhe jechuudha. Antichrist yoo jennu in the place of Jesus kan jedhu sana. Bakka Yesuus kan of kaa'e jechuudha. Kanaafuu Antichrist yookaan Kiristoos sobaa mormituun Kiristoosii kun eenyu jennee bakka Kiristoosii kan of kaa'e yookaan mormituu Yesuus Kiristoosii. Mormituu Yesuus Kiristoosii yookaan Antichrist of Jesus. Anti kan ta'e Kiristoos dhugaa sanii fi kan mormituu ta'e jechuudha. Hiikkaan isaa kana tokkoffaan hiikkaan isaa kana kan isin dubbisa irratti argattu Yohaannis tokkoffaa 2:18. Hiikkaan lammataa hiikkaa lammataa kan eessarratti arganna seetan? Isa Tasalonqee irratti arganna. Tasalonqee lammaffaa. Macaafa Tasalonqee yookaan ergaa gara Tasalonqee 2 isallee dubbisuu dandeessu. Macaafa Tasalonqee ergaa Tasalonqee gara Tasalonqee 2:1-12 illee dubbistan gaariidha. Macaafa Tasalonqee
ergaa lammaffaa gara Tasalonqee boqonnaa 2:1-12. Ani garuu dubbisuu hin taane hiikkaa Kiristoos sobaa kun eenyu akka ta'e asirraa isinii himuudhaaf. Tokkoffaa ilma badiisaa jedha asirratti. Maal jedhaa? Lakkoofsa 3 irratti Waaqayyoon mormanii isaa irratti ka'uun utuu hin dhufin inni hamma seera malee jiraatus ilmi badiisaa sun utuu bakkeetti hin baafamin guyyaan sun hin dhufu jechuun dhumni Kiristoosii oduu dhufin Kiristoos deebi'ee dhufuudhaan dura ilmi badiisaa kun ka'uu qaba. Kiristoos sobaa kun ka'uu qaba jedheeti warra Tasalonqeetiif Phaawulos barreessaa jira. Isaan gorsaa jira. Maaltu rakkoon ture isaan jidduutti? Kiristoos yeroo kana dhufaa, yeroo akkanaa dhufaa jedhaati namoonni akka jeeqaman, akka sodaatan, akka lapheen isaanii cinqamu yookaan maal taana jedhanii yookaan kiristaanonni fudhatamanii jiru akka yaaddoo keessa galan akka hin taaneef yeroo san Kiristoos eeggachuudhaaf nuti hundumtuu garuu guyyaa guyyaadhaan eeggachuun nurraa eegama hojii keenya hojjetaati malee guyyaa kamillee dhufu guyyaan dhufu waan hin beekamneef garuu wanna tokko beekuu qabdu odoo Kiristoos hin dhufin nullee odoo hin deemin odoo nuti fudhatamne Kiristoos Kiristoos kunis hin dhufu Kiristoos dhufee too yoo amantoota isaa qilleensa irratti fudhatu. Viidiyoo kanaan duraa isinitti himee jira. Qilleensa irratti fudhatu ilmi badiisaa kun yookaan Kiristoos sobaa kun hin mul'ata jedhee dubbata. Kanaafuu Kiristoos sobaa jechuun maal jechuudha? Macaafni Tasalonqee lammaffaa boqonnaa 2 irratti lakkoofsa 3 irratti maal jedheeti nu himaa? Ilma badiisaa. Amaariffaadhaan yaama tsidijii kan jennu isaanii. Sadaffaa eenyu Kiristoos sobaa kun? Humna seexanaatiin aangoo siyaasa hundumaa tan lafa kanaa akka nama tokkootti kan of jala oolchuu danda'u. Gara fuulduraatti biyya lafaa kana tokko godhee kan bulchaa gara fuulduraatti biyya sanarratti akka fayyisaa ta'ee of ibsee biyya sana tokko godhee bulchuu yookaan aangoo seexanaatiin humna seexanaatiin pilaanetii amma irra jiraannu kana bakka tokkotti kan of jalatti galchuu jechuudha. Amma dhagaa ammaan taane kana kan eeggamu. Kan biraa eenyudha Kiristoos sobaa kan jedhamu kuni Kiristoos sobaa kan jedhamu kuni waraana beekamaa jechuun eenyullee isa wajjin wal waraanuu kan hin dandeenye jedhamee kan himamuuf jechuudha. Waraana beekamaa jedhama. Macaafa Raa'ii irratti dubbata kana. Raa'ii 13 lakkoofsa 4 irratti eenyutu isa wajjin akka bineensaatti kan Raa'iin yookaan Macaafni mul'ataa Yohaannis kan nu ibsu akkamitti nu ibsa akka bineensaatti waa ibsa. Bineensa kana wajjin eenyutu wal loluu danda'a jedheetti dubbata. Shanaffaa hiikkaan isaa ani waaqa jedheetoo garuu nama ta'eeti an dhufu nama uumaa namaati garuu bakkee waaqayyoo kan of buusu ani waaqa kan jedhu jechuudha. Ani waaqa jedhee namoonni illee akka isa waaqeffatan kan barbaadu jechuudha. Kanaafuu eenyu jenneeti hiikkaa kennine Kiristoos sobaa kana bakka Kiristoos kan of buusee ana Yesuus Kiristoos ana fayyisaan kan jedhu ilma badiisaa kan ta'e humna seexanaatiin siyaasa biyya kanaa kana siyaasa alamii siyaasa
biyya irra jiraannu siyaasa world wide ta'e siyaasa pilaanetii irra jiraannu kana hundumaa of jala kan bulchu yookaan of jala godhee kan bulchu yookaan bineensa jedhamee kan matsaafa mul'ataa Yohaannis 13 irratti barreeffame san jechuudha. Lammataa wanni gaafannu Kiristoos sobaa kun eessaa ka'aa kan jedhu. Kiristoos sobaa eessaa ka'a? Ilaalcha sadiitu jira. Kiristoos sobaa kuni sadii afurtu jira. Tokkoffaa namoonni akkana jedhantu jiru. Kiristoos sobaa kun yookaan masiin sobaa kun waldaa kiristaanaa keessaa ka'uu danda'a kan jedhan. Kana ragaa kan ibsanii ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa 2:18 kanan isinii dubbise 18-22 dubbisanii nu keessa turanii qaama keenya waan hin taaneef nu keessa hin taane nu keessaa bahu kan jedhu sani isa dubbisu waldaa kiristaanaa keessaa bahuu danda'a kan jedhutu jira. Lammaffaa uummata lafaa kana keessaa eessa illee ka'uu danda'a. Isa kana immoo matsaafa mul'ataa 17 irratti maal jedhaa? Bineensi sunillee bishaan keessaa ba'a yookaan lafa keessaa ba'a kan jedhu uummata lafa kanaa waan mul'isuuf eessa illee haa ta'u uummata lafa kanaa keessaa ba'a kan jedhu eessaa ka'a Kiristoos sobaa kun kan jedhu. Sadaffaa Awurooppaa yuuniyeenii irraa ka'uu danda'a. Biyyi Awurooppaa yuuniyeenii ta'anii jiru walii galanii akka biyya tokkotti buluu jalqabanii jiru. Kanaafuu biyya Awurooppaa kana tokko godhee isaan keessaa ka'uu danda'a kan jedhutu jira. Arfaffaa wanni jedhu eessaa ka'a kan jedhu midiliistidhaa ka'a. Midiliistidhaa. Jiddugaleessa bahaa kan jedhamu jechuudha. Jiddugaleessa bahaa kan jedhamu midiliistidhaa achii ka'a jedhanii warri immoo yaadantu jira. Wanni waliigaluu qabnu Kiristoos sobaa kun yookaan masiin sobaa kun ilma namaa ta'ee kan dhufu hafuura osoo hin taane ilma namaati. Hafuura seexanaatiin garuu humna seexanaatiin garuu ilma badii ta'eetoo humna seexanaatiin biyya kanarratti uummata biyya lafaa kana hundumaa tokko godhee yookaan akka mootummaa tokkootiin bulchuudhaaf kan dhufu ta'uusaa ilaaluu qabna. Eessaa ka'ee wani nu yaachisu hin jiru. Karaa kamiillee haa ka'u nama ta'uusaa beekna. Nama ta'eetoo ilma badiisaati. Nama ta'eetoo Kiristoos anufiin jedhee Kiristoos sobaa kan ta'e. Karaa siyaasatiin nama soolushinii ta'ee kan dhufu biyya tanaa tokko godhee kan bulchu akkamitti waan inni godhus hojii isaa ittuma deemnee ilaalla. Wanni sadaffaa gaafiin 6:3 jettanii barreessuu dandeessu. Wanni sadaffaa Waaqayyo maaliif Kiristoos sobaa kana akka ka'uu eeyyamaafi? Waaqayyo Kiristoos sobaa kun akka inni dhufu akka inni ka'uu maaliif eeyyamaaf? Kana deebii kana argattan matsaafa ergaa Tasalonqee 2 boqonnaa 2:11-12. Sababii lamatu barreeffameera achirratti. Sababii tokkoffaan warra dhugaa fudhachuu didan, warra waamicha Waaqayyoo kan fayyuudhaaf isaan waamisan deebii kan didan waamicha Waaqayyootiif gurra kan hin kennin garuu cubbuudhaan kan warri gammadan sun akka dogongoranii badiisa keessa galan hafuurri dogongorsiisuu ta'eetoo itti ergamaa jedha. Itti ergama. Kanaafuu
Waaqayyo isaan eegee waamicha godhee fi warri didaniitoo karaa badii warra filatan san irra caalaa akka dogongoran hafuura dogongoraa ta'eet itti argama jechuudha. Waaqayyo warroonni dhugaa didanii dhugaas beekuu didanii isa caalaa karaa badii karaa dogongoraa warri deeman warri filatan irra caalaa akka dogongoran Waaqayyo hafuura dogongorsiisu itti erga jedha. Kun asuma irratti barreeffameera. Waan ani danda'e dubbisanii itti himuu nan danda'a. Lakkoofsa 12 irratti miti. Tasalonqee macaafa Tasalonqee gara Tasalonqee boqonnaa 2. Tasalonqee ergaa Tasalonqee 2ffaa boqonnaa 2 irratti maal jedha? Warri jallatan jaalinnaatti warri warri jallinnatti gammadan jallinna jechuun ingirii amatsi kan jedhu Amaariffaadhaan warri jallinnatti gammadan dhugicha hin amanne kan dhugaallee hin amanne jechuudha. Hin amanne hundumtuu akka faradamu hin godha. 11 irraa isin jalqabe deemee qo'e. Kanaafis Waaqayyoo wanta dhugaa hin ta'ini akka amananiif gocha namaa wallaalchisu isaanitti ergaa. Wallaalchisu jechuun ingirii akka dogongoru kan godhu jechuudha. Maalitti ergaa? Gowwoomsa. Warri baduuf jiran hundinuu immoo fayyuudhaa dhugaa jallinaatti fudhachuu waan didaniif gowwoomsa hamminna hundumaa isaan irratti hin fida. Kanaafis Waaqayyo wanta dhugaa hin ta'in akka amananiif Waaqayyo hirmaatee jira. Waamicha isaa waan didaniif wanni dhugaan ta'anitti akka amananiif dhugaa irraa gafaallaa ta'anii irra caalaa akka dogongoraniif kan dogongorsiisu hafuura dogongorsiisu isaanitti ergaa kan wallaalchisu isaanitti ergaa jedha. Maaliif Hasataan Kiristoos kun ka'a? Maaliif Kiristoos soba kun ka'a? Maaliif Masiin soba kun ka'a? Warra dhugaa didanii jallatan irra caalaa akka dogongoran akka wallaalan hafuurri badaan itti argamaa jira. Kanaafuu hafuura badaa ta'ee hojii kana hojiirra oolchuudhaaf kun amma ingirii firdii Waaqayyoo jechuudha. Firdii Waaqayyoo kana hojiirra oolchuudhaaf karaa jechuudha. Kiristoos sobaa. Lammataani hafuura dogongorsu ta'eeti akka dhufu waan barbaadameef kan jenne tokkoffaan sababiin lammaffaa warra dhugaatti namannee fi warra karaa jallinnaa filatan irratti Waaqayyoo firdii isaa dabarsuu waan barbaadeef hafuurri dogongoraan hojjetu antikiraayistiin yookaan Kiristoos sobaa lafa kanarratti yeroon kennamee fi xiqqaatu atleast waggaa 7 biyya lafaa kanarratti siqaa'ee guddaa argisiisa. Wanni biraa anan isinitti himuu barbaadu wanni biraa 6.4 jechuun dandeessu toopii kana jalatti wanna arfaffaa isinitti himuu barbaada. Innis waa'ee
Kiristoos sobaa ilaalchisee waa'ee Kiristoos sobaa ilaalcha dogongoraa kan ta'u maali jennee ilaalla. Waa'ee Kiristoos sobaa ilaalcha dogongoraa yookaan barumsa dogongoraa jechuudha. Ilaalcha dogongoraa. The wrong views of Antichrist. The wrong views about Antichrist. Ilaalcha dogongoraa waa'ee Kiristoos sobaa. Maaliif kana barsiisuu barbaade? Waa'ee masii sobaa kana hoggaa baay'ee jirra. Kanaan duras har'as yeroo jirra keessa jiru kanas waan dogongoraa baay'ee dhageenya. Waan dogongoraa baay'ee dhageenya. Dogongora tokkoffaani. Ilaalchi dogongora tokkoffaani. Kiristoos sobaa kuni dhufee ture hoggaa 1900 duuba baruma hawaariyaawota san yookaan baruma ergamtoota Yesuus san dhufee ture. Bara Kiristoos erga du'aa ka'een booda hoggaa 68 irratti yookaan 70 irratti dhufee ture kan jedhee warra amantu jira. Warra kana amanan malee hin jiru lafarra. Dhufee jira Yesuus Kiristoos already dhufee jira. Ganaa dhufeettanii maa barsiistu kan jedhu hin jiru. Yesuus Kiristoos dhufee jira jedhan ingirii maal jedhanii barsiisu jechuudha. Odoo Kiristoos hin dhufeenii Kiristoos ana jedhee too Kiristoos sobaa kanatu dura dhufu qaba jechuudha. Kiristoos sobaa sun dhufee ture. Innis bara 68 irratti kan suusaayidii of godhe kana of ajjeesee mootii biyya Roomaa kan ture Neeroo kan jedhamu. Maaliif Neeroon suni yeroo sanillee nama ammallee wanna kana warra amanan hin jiru. Neeroon sun maaliif Kiristoos sobaa jedhamee hiikkaa maqaa siraata irratti kan hundaa'edhaaf. Neeroo kan jedhu qubee laatiniitiin yookaan qubee afaan Giriikitiin yoo lakkaa'amu qubeen Giriikii qubeen laatinii qubeen Ibraayistii lakkoofsa qaba qubeen tokko isaaniitiin. Lakkoofsa qubee saniitiin yoo lakkaa'ani maqaan Neeroo kuni lakkoofsa 60 gisa 3 waan ta'eef kanaafuu inni Antikiraayistidha jedhanii barsiisaa turanii ilaalchi kun har'a illee numa jira. Warra kanatti amananii Kiristoos ganaa dhufa jedhanii kan hin amannee hin jiru. Antikiraayistiin illee isaan achi dhufa jedhanii warra amananii miti. Dhufee jira, Kiristoos illee dhufee jira, wanti hundumtuu bakka darbee jira kan jedhantu jiru. Dogongora bitaa kan ta'e yookaan dogongora ilaalcha dogongoraa kan ta'e yookaan ilaalcha jallataa kan ta'e waa'ee Kiristoos sobaatitti ilaalchisee lammaffaan maali Antikiraayist yookaan Kiristoos sobaatti wal ilaalchisee dogongorri ilaalchi dogongorri lammaffaa waraana seenaa keessatti biyya adda addaa ta'e waraana nama sodaachisu tokko yookaan wal loluu namoota jidduu, uummata jidduu, mootummoota jidduutti ta'an kan yeroo baay'ee lafa kanarratti ta'an waraana sodaachisaa terifaayii kan ta'e yoo argan namoonni maal godhu yoo suma bakka Antikiraayistiin dhufuuf ta'a. Kiristoos sobaatti dhufuuf ta'a jedhu. Fakkiidhaaf yeroo dhiyoo isinitti taa'e. Yeroo dhiyoo Islaamic State humna jedhee too ISIS kan jedhamu Middle Eastitti ka'ee ture ni beekna. Yeroo san warra isatti namanne warra yaada isaanii fudhanne kiristaana ta'e musliima ta'e hin ajjeesaa turan hin qalaa turan. Kanarraan kan ka'e namni maal godhee yaadee bakka Kiristoos sobaa kan jedhamu suni as keessa ka'uun oolu. ISISin kun garasitti guddachuun oolu jedhanii macaafa baay'ee barreessanii viidiyoo dubbatanii yuutuubiin adda addaa baay'ee qabaa jiran. Baay'ee. Kanaafuu waraana adda addaa kan ka'u Hitleriin lama uummata Israa'el yeroo fixu World War irratti yoo fixu Antikiraayistidha jedhamee jira.
waraana wal qabatee dogongoratu jira. Waraanni tokko yoo ka'e odoo maambeen odoo macaafa qulqulluun maal jedhee odoon gaafan warri yuutuub irratti dhufanii ta'u Kiristoos kun Kiristoos ta'uun oolu kun Kiristoos ta'uun oolu asxaa Kiristoos jechuu kiyya Kiristoos antikiraayist yookaan Kiristoos sobaa ta'uun oolu masii sobaa ta'uun oolu jedhanii yoo nutti himan akkanumaan jeeqamuu hin qabu amanuus hin qabnu. Nu yeroo hundumaa gaafachuu kan qabnu macaafa qulqulluun maal jedha kan jedhu macaafa qulqulluun maal jedha macaafa qulqulluun maal jedha isa kan dhugaa. Dogongorri sadaffaa dogongorri sadaffaan teekinooloojii biyya lafaa kanarra irra caala immoo teekinooloojii biyya lixaa yookaan biyya lixaa the western technology kan jennu teekinooloojii biyya lixaa the western technology fuudhanii too asxanyaa Kiristoos yookaan Kiristoos sobaa wajjin wal geessu. Kiristoos sobaa wajjin wal geessu. Fakkiidhaa jennu. Kiristoos sobaa wajjin wal geessu maal? Teekinooloojii, riisirchii, saayinsii. Fakkiidhaa jennu. Kompiiteeraa fi intarneetiin duuba kan jiru Kiristoos sobaatii kan jedhanii amantu jiru. Indoon kompiitara kan jedhamayyuu yoo lakkaa'amu lakkoofsa naannoo ta'u kompiitara kan jedhu lakkaa'anii nutti namoonni tokko tokko jaa ta'a jedhanii warri barsiisan hin jiru. Na kompiitarri intarneetiin teekinooloojiin amma develooppii ta'e kun aayiteekiin kun hundumtuu yoo ilaalan kuni kana duuba isaa antikiraayistitu jira jedhanii warri amanantu jiru. Ambarsa illee hin jiru doomaan sodaan macaafa irraa wanni jedhamu illee odoo hin beekne. Kan biraa harka namaa keessatti maayikiroochippii galaa jira amma. Namoonni akkaawuntii baankii isaanii seebii godhuudhaaf yoo barbaadan maal godhuu maayikiroochippii wannoo qamadii gumaa qamadii kan geessu informaashinii keenya hundumaa kan qabu kompiitara xiqqashuu jechuudha. Waan hundumaa marrajaa keenya hundumaa kan qabuu dandeessu harka keessa galchaa jira nama. Na isa kana maal godhanii lakkoofsa jaa namatti galchaa jiru jedhanii kanaafuu antikiraayistitu kan hojjetaa jira Kiristoos sobaa kan hojjetaa jedhanii warri barsiisan hin jiru. Akkana jedhaniitu jechuudha. Na kuni garuu dhugaa miti. Kun dhugaa ta'uu hin danda'u. Maayidhaaf teekinooloojiin seexanallee waaqallee ta'uu hin danda'u. Beekumsi namaa akkuma guddateen jiruusaa fooyyessuudhaaf jecha yeroo hundumayyuu riisirchii adda addaa hojjeta. Kanaafuu kompiitarri yookaan intarneetiin mataan isaa seexanas miti, waaqas miti, badaas miti, gaaris miti. Bakka warra itti fayyadamutu badaallee yookaan gaarillee ta'uu danda'a. Malee kompiitarri humaanitii hin qabu, personaalitii hin qabu. Kanaafuu etiksiin beeku. Kompiitarri mataan isaatu the beastdha jedhaati kan barsiisantu jira. Kanaafuu kompiitarri antikiraayistidhanii walgaa jedhanii warra barsiisan hin jiru. Kan biraa teekinooloojii western yookaan biyya lixaa kanarratti wanni biraa maali? Meeshaa seexanaa godhamee kan identifaayi godhamutu jira. Misaalee kophee yookaan caammaa seexanaa jedhaa namni dubbachuu danda'a. Uffata seexanaa, sa'aatii seexanaa, makiinaa seexanaa
jechuu danda'a. Ingilee ani kanaan dura waggaa 20-25 duuba ta'uu danda'a. Jaakkeetii tokko natti bareedee biteen jira. Qulfii isaa irratti garuu kan jiru 666 kan jedhu jira. Lakkoofsa kana kun argame jechuun antikiraayist yookaan kiristoos sobaati. Meeshaan sun kan kiristoos sobaati. Ikkumeetu sun kan kiristoos sobaati jechuu hin dandeenya. Kiristoos sobaa yeroo isaa ta'eef waan ka'uufuu waan hundumaa oduu yeroo hin geenye namoonni karaa kanaan meentaalitii nama waan beekaniifu saayikooloojii nama waan beekaniifu qarshii meeqii godhaa jiru karaa kanaan. Viidiyoo fa'aa hojjetaati. Matsaafaa barreessifati. Kanaafuu of eeguu qabna. Teknooloojii lammaffaa teknooloojiidhaan wal qabatu saayinsii riisarchiidhaan wal qabatu yeroo dhiyoo kana keessatti waa'ee kittibaatii koronaati. Vaaksiin koronaa vaaksiin koovid vaaksiin kan jedhamu kun kittibaatii koronaa kuni kiristoos sobaa amma karaa dhoksaa ta'een lakkoofsa isaa mallattoo isaa 666 yookaan lakkoofsa 6 yeroo sadii mi? 6 yeroo sadii kanaafuu 666 isa kana mallattoo bineensaa yookaan mallattoo masii sobaa kan ta'e san amma nama keessa galchuutti jiru. Namoonni kittibaata namaa kennan kana jedhanii kan dubbatan nama baay'eetu jira. Namni tokko tokko iyyuu amma warra Ameerikaa as jiraatan namni tokko tokko dubbisanii bilbilee na gaafatutu jira. Cinqamuu irraa kan ka'e. Namni tokko tokko maal jedhu yoo dirqamni dhufe fudhadhaa hin hojjettanuu hin jedhanii ani gara Itoophiyaan deema waan qabu gurguradhe kan jedhantu jira. Amma kiristoos sobaa lafarratti yoo dhugumaan ka'ee jiraate biyya kamillee dhaqxanii jalaa bahuu hin dandeessan. Maaf kiristoos sobaa yoo dhufe inni kan dhumaa sun kan ka'u sun yoo dhufe antikiraayist kan jedhu sun yoo dhufe biyya kana hundumaa sisteemii tokkoon bulcha waan ta'eef eessatti illee baatanii daggala kamitti illee galtanii jalaa bahuu hin danda'amu. Kanaafuu wanna namoonni saayikooloojii isaanii fiilingii isaanii hundumaa yuutuub irratti yookaan ilaalcha viyuu adda addaa argachuudhaaf ilaalcha hin taane ilaalchi dabaa barsiisan kana dhaga'uudhaan jeeqamuu hin qabu. Kanaafuu kittibaatiin koronaa beekumsa waaqayyoo ilma namaatii kenne kan waaqayyo galateeffatuutti qabnu. Silaa koronaan kun nama baay'ee fixa isaan achi. Anu amma kittibaata kana fudhachuudhaaf beellama qabadheen jira. Kanaafuu 666 fudhachuun ta'a jechuudha. 666 fudhachuun ta'a jechuudha. Yeroo baay'ee wanni tokko haaraa yoo ta'e riisarchiin tokko haaraa yoo ta'e yeroo hundumayyuu gara seexanaatitti dhiibama. Waa'ee sanaan galu. Seexanni sisteema amma jiru keessa jiru kana fayyadamuu danda'a. Manfasiin badaan antikiraayistiin kun sekireetiidhaan amma hojjechuu danda'a. Meeshaas fayyadamuu danda'a. Intarneetii fayyadamuu danda'a. Yaa ta'u malee meeshaan intarneetiin teknooloojiin kan seexanaa ta'e barsiisuu hin dandeenye. Maaf laftii fi wanni lafarra jiru hundumtuu jedha matsaafni. Laftis wanni lafarra jiru hundumtuu kan waaqayyooti. Hundumtuu kan waaqayyooti. ምድርና ሞላዋ የእግዚአብሔር ናት። lafarra kan jiru hundumtuu kan waaqayyooti. Sheexanni meeshaa nibira tokkollee hin qabu. Inni kan qabu yaada badaa, cubbuu, jallataa, amala jallataa kana qaba. Waan qabu kana namaa kenna. Kanaafuu jiruu namaa keessatti namoonni jiruu fooyyessuudhaaf riisarchii godhan kana teknooloojii kanarratti seexanaa kennuun dogongora. Antikiraayistiidhaan wal qabsiisuun dogongora.
ilaalchi dogongorri kan biraa dogongora ilaalcha dogongoraa antikiraayistiidhaan yookaan kiristoos sobaatiin wal qabatee arfaffaan namoota beekaman yookaan bulchaa amantii waldaa amantii kan ta'an yookaan bulchaa biyya tokkoo kan ta'an kiristoos sobaatiin wal qabsiisuunis immoo dogongora biraati. Dogongorri arfaffaan maalidhaa? Namoota beekamaa bulchaa amantootaa yookaan bulchaa biyya lafaa kanarratti biyya adda addaa irratti kan jiran antikiraayistiidhaan kiristoos sobaatiin wal qabsiisuun inni dogongora wal qabsiisuun dogongora. Fakkiidhaaf mi'aa jennu namoonni yeroo fagoo irraa olaallu waggaa 500 duuba olaallu Maartin Luuter riiformii godhuudhaaf cheerchii doktiriinii yoo ka'u warri kaatolikii antikiraayist jedhaniin. Wanna isaan uummata dogongorsiisanii jecha waaqatirraa faallessanii barsiisan waan oppoozii godheef isaan nama kiristoosaaf godhaniit isa immoo antikiraayist jedhaniin. Namoota beekamoota keessaa namoonni baay'een zamana kana keessa immoo namoota beekamaa keessaa namni akka kiristoos sobaatti lakkaa'amu biyya kana keessa biyya Ameerikaa keessatti biligeettiidhaan namoonni kiristoos sobaa jedhaniitti viidiyoo dubbatanii dubbatu afaan bananii maaliif akkana jedhan oomishni yookaan piroodaaktiin kompiitaraa harka 80 oomishni kompiitaraa yookaan piroodaaktiin kompiitaraa harka 80 qabeenyi kan biligeetti intarneetiidhaan osoo qabatee isaa wajjin kan wal ga'e kanarraan kan ka'e harka 80 biyya lafaa kana kontirooluu godhuudhaaf harka isaa jira. Intarneetiidhaan eenyummaa nama hundumaatu laaluu danda'a. Kanaafuu sisteemii already diriirfachaa jira. Jedhanii warra barsiisan jiru. Uumaa odoon qaanumne warra kana jedhanii barsiisan jiru. Dhiyoo kana waa'ee koronaa yookaan kittibaata kanayyuu fandii godhee raawwateet lakkoofsa 666 namootatti karaa dhiigatiin kittibaatiin sirinjiidhaan galchuufi. Kana warri qabaa jiru namoonni Itoophiyaatti illee baay'eetu jiru. Amantii tajaajilaa iyyuu ta'anii, agalgaa iyyuu ta'anii, amantii qabna jedhaniitu iyyuu. Kunis dogongora. Namoonni tokko Roomaa Kaatolik Phaaphaasini antikiraayistidha jedhanii warri barsiisu hin jiru. Ifaa ifatti Roomaan qaanuma. Roomaa Kaatolikiin antikiraayistidha jedhanii warri barsiisu hin jiru. Antikiraayistidha. Roomaa Kaatolikiin Phaaphaasin jechuudha. Indoom Kaatolikiin barumsa yookaan xajjii nama macheessu warra Ortodoksiitii fi warra Pirootestaantii Pheenxee obaastee jirti. Kanaafuu warri isaan hundumtuu hordofaa antikiraayistii yookaan 666 yookaan lakkoofsa 666 jedhanii warri barsiisu hin jiru. Ameerikaa keessas Itoophiyaa keessas. Ilaalcha dogongoraa. Bulchaan biyya adda addaa antikiraayist jedhamanii irratti viidiyoon hojjetamee jira. Fakkiidhaaf Saadaam Huseen waggaa 25 duuba biyya lafaa kana nan balleessadhee gaafa ka'uusani namoonni baay'een matsaafa iyyuu barreessaniiraan. Anuu Ingiliffaanis kan barreeffame argeera, kan Amaariffaanis torguman argeen jira. Harmaagiduun kan jedhu matsaafa barreessanii namoonni baay'ee qarshii meeqii godhan. Bakka isa asnaa Kiristoosidha yookaan Kiristoos sobaati jedhanii barsaa turan hoosan. Kan biraa yeroo dhiyoo sanitti immoo Hitler illee ta'a akkas World War Second World War
2 second 1 asirratti warri gaadii godhe kunneen Mikaayil Gorbaachoo koominist kan fide waaqayyo hin jiru warri jedhu filsifannaa warra qabu sun Mikaayil Gorbaachoo Sooviyeet Yuunitii kan bulchaa ture sun antikiraast jedhameera. Waa'ee isaa waa'ee barreeffameera. Viidiyoon hojjetameera. Ilaalcha dogongoraa waa'ee Kiristoos asxaa Kiristoos wal qabate yookaan Kiristoos uummata wal qabate. Biyya keenyatti amma biyya keenya jirru kana biyya Ameerikaa Obaamaan antikiraast jedhamee ture. Baay'ee adiinis akkasumatti hojjeta. Innaa yaa keenya namni yaanu maalii hojjette kooppii godha waan biraati miti. Innaa yeroo dhiyoo kana immoo Tiraamp qonsilaa imbaasii isaanii kan Teeliivaaf jiru gara Jerusalemii waan fidaniif bakka Jerusalemii irratti beeta maqdisiin deemee hojjetama. Antikiraastiin kana Israa'el wajjin waadaa galaa bakka hin jalqabaa jedhaniiti baay'ee himaa turan. Israa'el himaa turan. Tiraamp garuu dursaa lammataatiyyuu oduun arganne aangoo irraa bu'e. Kan kana fakkaatu namoota wal geessuu, waraana wal geessuu, teekinooloojiidhaan wal geessuu, waan lafa kanarratti hundumaa antikiraastiidhaan wal geessuun oduu yeroon isaa hin geenye ilaalcha dogongoraadha. Ani isiniin jedhaa jira. Biyyi Awurooppaa keessattis namoonni baay'een bulchaan biyya Awurooppaa namoonni baay'een isaanii yeroodhaaf isin ibsuudhaaf yeroo dhafita malee baay'eetu jira odoo ibsine antikiraast kan jedhaman. Mee gara soolushiinitti adeemnu ilaalcha dogongoraa kana ilaalcha amma dubbadde kana sirreessuudhaaf maal wayya? Soolushiiniin maali? Mafteen maali? Maal wayya? What the solution? Solution jiru yookaan mafteen jiru yookaan wanni wayyu maali? Tokkoffaa hundumtuu yeroo waaqayyo eeyyameef yeroo isaa eeggatee waan hojii irra ooluuf homaa yaadda'uu nu barbaachisu. Kana solution tokkoffaa yeroo waaqayyo fedhe malee wanni lafarra ta'u waan hin jirreef waaqayyo immoo wanni fedhee hojjetu waan nu yaachisuu hin barbaachifneef hundumtuu yeroo isaa eegee antikiraastii ta'e wanni biraatti illee ta'e yeroo isaa eegee lafa kana gubbaarratti waan hojiirra ooluuf wanni tokkollee nu yaachisuu hin barbaachisu yaadda'uu hin qabnu jechuudha. Solutionii lammaffaa maal wayyi kan lammaffaa irratti solutionii lammaffaa maftee lammaffaa maalidhaa? Teessoo hafuura qulqulluu kan taate kan hafuura qulqulluun keessa bulu waldayi kiristaanaa kan jedhamu kan cheerchi kan jedhamu cheerchi jechuun gidi biildingi miti walgayii waldaa saniiti. Waldayi kiristaanaa waan butamtee qilleensa irratti kiristoosiidhaan wal arguu odoo ishiin hin deemne butamtee odoo ishiin lafarraa hin deemne antikiraastiin yookaan kiristoos sobaa of ibsuu hin danda'u. Isinii dubbiseen jira kana. Tasalonqee ergaa Tasalonqee tokkoffaa boqonnaa 2 tokko lamaa san keessatti dubbisa. Amma akka inni mul'anne ilmi badiisaa kan jedhamu sun akka amma hin mul'anne humni dhogguu karaarraa ka'uu qaba. Amma humni dhogguu waan jiruuf mul'achuu hin danda'u jedha. Humni suni waldaa keessa kan bule isa hafuura qulqulluudha. Gaafa waldaa fudhatame garuu yookaan butame garuu amma humni isa dhoggu suni karaa ittiin hojjetu yookaan keessa bulee kan ittiin hojjetu qaamni sun waan fudhatameef gufuu kan itti ta'e karaarraa waan deemeef gaafa obsisuu danda'a. Wanni beekuu qabnu maalidhaa? Matsaafatti amanna miti. YouTube irratti amanuu ta'uu taane wanni qeesiin jedhe wanni paastariin jedhe wanni doktiriin jedhe tolu namanne wanna matsaafni jedhetti amana. Matsaafni akkana jedhe
Matsaafni akkana jedhe. Ilmi badiisaa sun antikiraastiin sun amma akka hin mul'anne karaa irratti kan dhoogu humna itti ta'etu jira. Inni humna itti ta'e sun karaarraa gufuu itti ta'e sun karaarraa ka'uu qaba jedha. Humni antikiraastiin akka barbaadetti ibsee akka hin hojjenne kan dhoogu waldaa keessa kan bule afur qulqulluudha kan biraatii miti. Antikiraastiin Kiristoos sobaates beeta kiristaanaa yookaan cheerchii sodaateeti miti. Cheerchii keessa kan bule afura guddaa afura waaqayyoo isa sodaateeti. Kanaafuu teempiliin afura qulqulluu lafarraa fudhatamtee Yesuus simachuudhaaf samiirratti qilleensa irratti yoo deemte yeroo isaanii of ibsaa jechuudha. Kana yoo beekne kana yoo amanne nuti odoo lafarra jirru amaanyi nuti lafarra jiru antikiraastiin dhufuu jechuu kiyya. Kanaafuu maal qabnare? Indoom nu gufuuti taanee jirra. Yeroon gaafa yoo ga'e nu hin fudhatamne. Innis hin mul'ata. Waliin arginu jechuudha. Argitee karaa biraatiin antikiraastiidhaan yookaan Kiristoos sobaatiin waliin arginu waan ta'eefuu hin sodaatinaa hin yaaddayinaa. Sadaffaa solushiniin sadaffaan maalidhaa? Kiristoos sobaa yeroon isaa yoo ga'ee fi eenyullee hin sodaatu. Of ibsa. Yeroon isaa yoo ga'e of ibsa. Of ibsee maal godha? Pirookileemii godha. Lakkoofsa isaatis mallattoo isaatis namni akka fudhatu dirqamaan awaajiidhaan malee kadhateeti miti. Maaloo jedheeti miti. Kanaafuu amma dhoksaadhaan sisteema amma jiru kana mootummaa amma jiru kana karaa harka jalaatiin dhoksaadhaanii miti. Yeroon isaa yoo ga'e biyya kanaa tokko godhee bulchee of jalatti hoo deebise yoo san awaaj jedhee mallattoo isaa kan ta'e maqaasaa kan ibsu sani lakkoofsa 666 kan jedhan namoonni akka fudhatanii dirqamsiisa. Dirqamaan fudhatu malee amma dhoksaadhaanii miti. Dirqamaan. Kanaafuu kanatti amanammoo namni nutti qaajjaa nu qaba. Matsaafni kan jedhu kana. Kana beekuu qabna. Kana argattanii matsaafa mul'ataa Yohaannis 13:1-18 dubbisa kanatti maaloo waa'ee bineensichaa san sirriitti barattu. Arfaffaa wanni nu barbaachisu beekuu nu barbaachisu solushiniin yookaan mafteen dogongora kana hundumaa ofirraa balleessuudhaaf arfaffaa Kiristoos sobaa biyya lafaa kana tokko godhee bakka tokkotti bulcha malee biyya takkitti irratti bulchaa ta'ee kan ka'uu miti. Kana beekuu qaba. Kanaafuu Ameerikaa kan bulchu yoonee biyya Arabaa kan bulchu yookaan biyya Awurooppaa biyya tokko kan bulchu Itoophiyaa kan bulchu namni tokko xaqalaa ministeerri tokko yookaan pirezidaantii tokko inni asitanyaa masidha jechuun hin barbaachisu. Masii sobaa jechi barsiisuu hin dandeenye. Maaf wanni beekuu qabnu antikiraastiin yookaan Kiristoos sobaa inni dhumarratti dhufee biyya tana bulchisuun walumatti qabee pilaanetii kana bulcha malee biyya takka bulchuudhaaf miti kan mandara takka bulchuudhaaf miti kan dhufu. Kana beekuu qabna. Kanaafuu bulchaa biyya kamiituyyuu inni antikiraastidha inni barsiisuun dogongora ta'a jechuudha. Kanaaf solushiniin qabu maal? Antikiraastiin yoo dhufu biyya lafaa tan hundumaa bakka tokkotti bulcha malee biyya xiqqashoo takka xiqqoo takka keessatti sabara takka keessatti miti. Kanas nu galuu qaba. Shanaffaa wanni beekuu qabu. Waaqayyo odoo hin beekin irraan deebi'a. Waaqayyo odoo hin beekin wanni lafa kana gubbaarratti ta'u tokkollee hin jiru. Waaqayyo teessoon isaa samii gubbaadha. Fedhiin isaa garuu hunduma hordofti, hunduma kontiroolii gooti, hunduma bitti. Kanaafuu nu ijoollee Waaqayyooti. Waaqayyo fedha isaa malee odoo inni hin beekne akkanumatti lafaa ka'ee wanni ta'u hin jiru. Hundumtuu
karooran deema jechuudha. Raajiin hojiirra oola karooran. Kanaafuu nuyi irra caalaa kan nu yaachisuu qabu kanaa miti. Jechi Waaqayyoo maal jedhaa haa jennu wanni tokko hin kaa'amiti namni tokko akkana jedhame akkana jedhame akkana jedhame akkana jedhame akkana jedhame jedhamte akkana jedhame hin taane dhaga'uu kan qabnu waa'ee kanaa ilaalchisee macaafa qulqulluun waan nutti himu jira. Macaafa qulqulluun amma jeneraal pirinsipiliidha malee ispeesifikilli ta'uu baatu wanna in jeneraali kii yookaan qulfii qaba. Maal jedha macaafni kanarratti maal jedha? Inni Waaqayyo maal jedha? Jechi Waaqayyo maal jedha inni haasa'u. Wanni beekuu qabnu torbaffaan wanni beekuu qabnu dogongora kan hundumaa of balleessuudhaaf wanni beekuu qabnu otoo nuti qaaman hin du'in qaamni keenya kun hin du'in lubbuun keenya qaama keenya keessaa oduu hin bahini manuma teenyee televizyiinii gubbaarratti antikiraayistiin biyya lafaa tana nu gosa nagasii ta'ee too oolleeshinii bakka tokkotti bulchuudhaaf akka aangoo fudhate yoo televizyiinatti dhagaa jiraanne wanni tokko badee jira. Maaltu badee jira? Wanni tokko ta'ee jira. Maaltu ta'ee jira? Kiristaanonni fudhatanii jiru, deemanii jiru. Nutu hafe jechuudha. Kiristaanonni yoo fudhataman kiristaanonni hafuun hin jiru. Kana Yesuus dubbateera. Namni lamaa algaarra ta'a. Tokkoon fudhatamaa, tokko hin deemu. Dubartiin lamaa bakka tokkotti hojjete. Tokko hin deemti, tokko hin deemu. Dhiirri lamaan maasarratti qotu. Qotee bulaan lamaan tokko hin deemu, tokko hin du'a. Mushurroota 10 fakkii isaanii kan barsiisa. Shanin deemu. Warri lapheedhaan jabaatanii ibsa isaanii eeggatanii agarumaayetti mushurraa isaanii eeggatanii fudhatamu. Kun hin hafu. Kanaafuu hafuun hin jira kana beeka. Ani kiristaana inneetoo akkanumatti utaaluun hin barbaachisu. Akka kiristaanatti akka maqaa keenyatti jiraachuu nu barbaachisa. Fudhatamuudhaaf qulqullallaan deddeebi'uun nu barbaachisa. Kanaafuu irra caalaa dogongora ilaalcha dogongoraa karaa biraatiin hundumattuu qilleensa irra oolu kan otoo hin taane sirriitti nu yaachisuu kan qabu gaafa Kiristoos dhossa dhufee ijoollee ofii qilleensa irratti fudhatee simatu sanii nuyi akka namne raapcharii jechuudha. Raapcharii irraa akka namne kadhachuu qabna, jabaachuu qabna, qophaa'uu qabna. Irra caalaa yeroo hundumayyuu sodaa fageessuudhaaf maal nu barbaachisaa? Qophiidhaan jiraachuu. Qophiidhaan jiraachuu. Kana kan nu barbaachisu malee dogongora adda addaatiin jeeqamuu nu barbaachisu kan jedhuun soluushinii dhumaa isinitti himaa. Itti aaneetoo waa'ee mootummaa Kiristoos sobaa kanaa fi hojii isaa ilaalchisee viidiyoo itti aanutti barsiisuu ilaalaa. Ammaaf asumarratti dhaabaa waan na dhageessaniif galatoomaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Viidiyoon kun hin fayyadu jettanii yaaddu.